sir waaqoo hin sirreeffatin jette bakka haadi na godhaa beektaa ofirraa haadi na godhaa jira koomantii keessan laalee sirreeffadha yoo koomantiin keessan caale bakka ofirraa godha ganama kana ofirraa laa jedha haga ammaatiitti namni barreesse marti isaa sirrii miti jedha maashinni dalaguu jira abiyyi lama moo akkam laala amma sagantaan sagattaa isaatii miti areeda kanarratti yaada baya yoo haadadhu jettaniin haadadha guutuma isaa jechuudha kana osoo hin taane kana ofirraa kana akkanumatti ofirraa sirreessu dhiisi hin haadin namni martuu hin haadin jedhaa jira yoo koomantiin keessan caale waadaadhaan haadu garuu haadii guddaan dhagayama jechuudha shakkii guddaan dhagayama maaliif yoo jettan Oromoo waan jedhe saniin godhaa ummata keenya kabeelaan dhumaa jiru kawaa akkanatti beelli waxale kana dhiisi nama kamuufu Oromoo rakkataa kamuu bira dhaabata hin beekne akka birriin akka argamu garuu birriin argamu kun ummata san bira gahaa waan jedhu nama shakkisiisa kanaaf qabatamatti gootanii mallaqni kun akka nyaatamne ummata kana bira akka mallaqni ga'uuf ummanni keenya Oromoo hundi keessanuu tumsa godhaa gara goofandimiitiinis gara maraanuu ummata keenya Booranaa bira dhaabbadhaa waan dandeettaniin ummata keenya tumsa godha Oromoo nuti wal malee homaan qabnu dhugaa isinitti maan wal malee homaan qabnu namni mirmatu jiru Oromoodha Oromoo malee Oromoon kanaaf rakkataa isaa artistii isaa hayyuu isaa nama isaa ka dhibamu hunda kanaaf ofii keenya yaalanna mootummaa qabanne jennee wanni mootummaa sabannuuf hin jirru jechuudha kanaaf ummanni Oromoo wal malee homaan qabu ummata keenya ummata Booranaatii tumsa godhaa isiniin jechuu barbaada itti aansee ammallee ajandaa kalee dheengaddaa haasa'amaa jiru tokko irratti waa'ee kitaaba Abdii Geetaachoo Abbabee irratti Oromoon baay'een komii kaasee mucaan kitaaba nu gurguratee kitaabni inni baase waa'ee Abiyyi irraa dubbata waan jedhu tokko illee sanillee jecha takkaaf lama qofa isinii dubbadhee bira kuta wanti isiniin jechuu barbaade maali waa'ee Abdii irratti Abdiin garaan isaa lama ta'e natti fakkaataana jechuun akka ilaalcha kootiititti saba kanaafis quuqama qabaa mootummaan kanaanis rakkatee karaa lamaanittu walaa waan ta'e natti fakkaata ummata Oromoo illee jibbuu akka jarri kun Oromoo jibbanii xilaata godhatanii shaneedha jedhanii amma ijoolleen Abiyyi deeggartu bar deeggaruu isaaniitiif itti naarree barnu nama Abiyyi deeggarutti naarru bar anamma nam tokko Abiyyi maa deeggartaaf natti aartan ka jedhu jira dogoggora sun abbaan feetan Abiyyi deeggara waqasaman billaahi abadan isinitti naarru nuti karakkoo irraa qabnu nama aangorra jiruu fi nama Oromoo arrabsuu fi nama Oromoo irra duuluu hayyuu Oromoo diqqeessu sammaa diqqeessitan isiniin jechuu jirra malee Abiyyiin deeggarinaa jedhee namni isin dura dhaabate tokkollee hin jiru mirga keessan siyaasa jechuulleen isuma sana jechuudha isinii galaani siyaasa jechuulleen isuma kana nama kumaatama beeyna nama Abiyyi deeggaru maaf hin arrabsine hayaati janutti hin babaasin biloo fi si godhamu jetti yaa rabbi yaa maaliif Jadi kan nama kumaatama kanaafi rakkoon qabu Abdii nama akka dhuunfaa kootiitti yoo laalu irrakkate natti fakkaata jidduu kana lamaan irrakkate Oromoolee garaa isaa keessatti saba kana sin jaalataa mootummaa kana birallee dhaabatee mootummaa kana waliillee saba kana irra duuluullee itti ulfaatee jidduma lamaanitti akkana rakkatee hafeenyam an akkastu natti mul'ata nama jibbaa saba kanaallee qabu jibbaa Oromoolee qabu natti hin fakkaatu fakkeenya nam tokko amma viidiyoo qabatamaa jedhanii footoo garagaraa gadi baasanii Abdiin Geetaachoo dhibbatti bilchiginnaa waliin jira harka garaa jalaatiin yeroo mana hidhaa keessa turellee waan akkana godhe ka jedhee dubbataa jirullee numa jira rakkoo takkaayyuu hin qabu waan godhellee haa godhu garuu an akka ilaalcha kootiitti garaan isaa garaa lama ta'e natti fakkaata tokko Oromoolee jaalata ummata kanaafis quuqama qaba akkuma beeynu mucaan kun nama qarqaasaan nama beekamaadha ummata keenya miskiina faxarsiisuun nama beekamaadha kanarraa cicitee onneen Oromoo keessaa bahee bilchiginnatti yoo gale injibbama kanaaf jidduu kanatti rakkate na fakkaata achiillee jarri sin rakkisanii kanarraa waan nama rakkisu jira maatii ta'uu danda'a an akka dhuunfaa kootiitti binuma kanaan madaala malee akka jara kaanii Oromoo balleessuudhaaf nama kutatee ka'ee Oromoo jibbuu natti hin fakkaatu kun ilaalcha dhuunfaa kootiitti fakkeenya amma waan biraallee isaaf rabbitu beekaa wanni ulfaataallee jiraachuun mala an amma waan akkasiisan jechuu hin danda'u sababiin isaa namni kun siyaasa irraallee bilisa osoo goone gaarii natti fakkaata sababiin isaa nama ummata keenya miskiina faxarsiisee ramadaana keessatti ummata qarqaaraa turedha malee an Abdii siyaasa keessa galchuu hin barbaadu akka dhuunfaa kootiitti jechuudha mucaan kunis ammoo nama waa'ee siyaasa irraallee baay'isee dubbatu miti
ummata miskiina qarqara ani isarratti wanni xiyyeeffadheetiin waa jechuu na dhorgu maali beeytani an abbaa fedhe hin beeytan kayoo namaan jechuu barbaadetti cabsaa bar pirezidaantii maammee fakkeenyaaf yeroo inni mallaqa ijoollee teenna biyyoo garaagaraa irraa Dubaay irraa Qatar irraa Suudi Arabiyaa irraa birrii shamarranii sabassabee nyaatu namni maammee dura dhaabatee birrii irraa dhaabsise ana garuu abdiin akkasii miti abdii jechuun nama siyaasaati miti an akka dhuunfaa kootiitti akkasii fudhadha osoo nama dhuunfaa siyaasaa ta'e mucaan kun abiyyi biraa bakka guddaa argata jedhee yaadaan abiyyi iddoo achi siqee osoo abiyyi waliinuu akka amma inni nu balleessuudhaaf godhee nam tokko amma niyyatee jedhu sanitti deeme bakka guddaas argata aangoo sin argata waan kana olillee nu miidhuus hin danda'a ummata keenya ijoollee dargaggeeyyanillee miidhuu hin danda'a carraa akkasiin argata jedhee yaada abdiin garuu ani wanni isa kallattiidhaan waa isaan hin jenne jechuu na dhorgu namni kun nama miskiina qarqaaruudhaan nama miskiina faxarsiisuudhaan maaliif siyaasa keessa sagalchee isarra duulaa maaliif siyaasa keessa galchee isaa waa jedhatu qirna jedha jechuudha. Think before speak faranjiin jettu sayyoo goone bareeda. Fakkeenya footoo uummata bilchiginnaa deeggaru waliin ka'uu bakka garagaraatitti footoo argame viidiyoo qabatamaa jedhee nam tokko poostii godhaa jira haa ta'u iyyuu an akka kiyyatti namni footoo waliin ka'uu danda'a dirqamsiisanii kootti jedhaniini maatiin isaa dhiibbaa irra godhuu danda'a namni ilma namaa ilma ofii akka du'uun barbaadu beekani. Mucaan kun har'a osoo parsantii dhibbaan dhibbatti Abiyyi Ahmad daffaree akka ijoollee kaawwanii ka godhu taate yookaan carraa biraatti isa mudata san sirriidha namni Oromoodhaaf inuma wareegamaa inuma du'a ani dubbii isaa tan akka dhuunfaa kootiitti siyaasa keessaa baafnee bakkeetti halaallu jechuu barbaadeeti. Fakkeenya pirezidaantii maammee maa irratti duulta'oodhaan jettan fakkeenya isin ikaase maammee irratti duulaa ture maammeen nama siyaasaa keessaa isa tokko siyaasa irraa malee waan biraa irraa naasa'uun ajandaan pirezidaantii maammee ajandaa siyaasaati hayyoota Oromoo deeggara jedhee Daawud jedhee Jawaar jedhee bifa kanaan Oromoo kakaasee ijoollee keenyarraa mallaqa guurata inni abdiin ammoo akkasii miti jira kitaaba inni baase keessatti sirriidha dogoggorri jiraachuu mala keessa makuun mala san ammoo kitaabni akka inni amma dhiifama gaafatetti waan har'aatii miti waan kanaan dura bara 2019 san irratti ammoo nama lubbuudhaan jiru faarsuu osoo hafee bareeda garuu faarsuu baatee osoo seenaa isaa barreessee gaarimaa sunaa ta'u mee haa godhu iyyuu godhuu danda'a an akka dhuunfaa kiyyaatitti isa siyaasa keessan galchuu isiniin jechuu barbaadeeti na ukolchaallee fakkeenya amma inni footoo bilchiginnaa waliin ka'uun parsantii dhibbaan dhibbatti nu martuu arginee irraa san hin morminu bakka garagaraatitti footoon isaa argamuun yoo mana hidhaa seenes namni waan akkasii godhe ka jedhu sin jira angaruu abdii siyaasa irraa addatti baasee ilaalaa siyaasa keessan jiru jedhee madaalaa ammaaf ammoo isaa waa jechuu hin danda'uu isiniin jechuu kiyya. Nu arrabsee illee hin beeku shanee jedhee nu diqqeessee illee hin beeku hayyi duree adda bilisummaa Oromoo Jaaldaawud diqqeessee hin beeku Profeesar Maraaraa Guddinaa diqqeessee hin beeku Oromoo arrabsee hin beeku isin shaneedha nuun jedhee hin beeku Oromummaa isaa inuma jaalata mucaan kanaafi dubbii abdii bifa kanaan laalaa isiniin jechuu barbaadeeti Oromoo tokko innis ammoo kaleessa illee hojiin isaa waan biraati har'as iftaanis siyaasa keessa osoo galuu baate dasna jedha maaliifi Jawaar waliin gaafa dhaqee faxuura godhu siyaasaaf hin goone nama qarqaaru jedhee Arafaat faa waliin Arafaatis ka amma mana hidhaa jiru jechuudha Arafaat Abubakar mucaa uummata keenya uummata gammoojjii baalee qarqaaru san innis kanaan dura wanti Arafaat godhe sababa san Jawaar bira dhaqanii faxaran abdiin ammoo siyaasa irraa bilisa akkasitti halaallu footoo ka'uun isaa rakkoon qabu ani amma sadarkaa itti basaasummaa Oromoo basaasisiisi jedhu san naan fudhatu mataan garuu abdii yoo san ka godhu taate duuba deebi'ee ulaaluu qaba siyaasa irraa bilisa ta'ee miskiina kaleessa tajaajilaa jiru osoo tajaajile akka dhiifama nama dhuunfaa kootiitti ergaan an abdiidhaa dabarsu kana ati basaaftuudha ati abiyyi hojjatta jedhee isarra duuluun osoo hin taane siyaasa irraa ati kaleessas bilisa har'as taanaan Oromoo numa jaalatta Oromoo irraa jibbaan qabdu Oromoo diqqeessaan jirtu Oromoo kun shanee kun maali jettee arrabsaan jirtu hayyuu Oromoo hayyummaa isaa beeytee kabajja har'as siyaasa keessan galinii siin jedha abdiidhaa. Ati har'a nama mana horatee dhugaadhaa fuutee jirta maatii kee waliin miskiina kaleessaa qarqaaraa jirtutti fufi waan akkanaa keessatti kaleessa illee maqaan kee kaafamee hin beeku har'as ammoo kadabare dhiifama gaafateera ka ganaa dhuftu caala ani akka dhuunfaa kootiitti siyaasa irraa bayii kaleessa siyaasa keessa hin jirtu bilisa siin jaa kanaaf waa siin jechuu hin dandeenyu nuti namni irratti duullu namni kallattiidhaan waa isaan jennu nama aangoo qabatee mootummaa kanarraa mindeeffamee siyaasa ofii jechuuf waan ofii san bu'aa isaa san galmaan ga'uudhaaf nama nurra duulu dura dhaabanna malee mucaa miskiina deeggaru yoo dogoggoraan bilchiginnaa waliin footoo ka'e an akka kiyyatti naan fudhatamu basaastuudhaallee jechuun hin danda'u dhiifama naa godha maaliifi
mana hidhaa yeroo ture waan akkasii dalagaa ture ka jedhu jira. An san hin fudhadhu. Abdii yoo kasan godhu taate haa toobatu akka nama badii tokko dalageeti toobatee yaa rabbi naa dhiisii nama booda waa'ee siyaasa keessan galu jee hojii isaa ka duraaniitti deebi'ee akka itti fufu barbaanna. Ergaa kana asumaan abdii biraan naagayaa isiniin jechuu barbaadeeti. Ta'isaa ajandaa godhattanii waa isaallee hafarsinaa mucaan nama siyaasaatii miti isiniin jechuu barbaadee tanuma Oromoon akka biiziin taane asumaan ergaa kiyya jechuu kun. Wanti biraa kan itti isinii dubbachuu deemu haasaa jeneraalli fi poolisiin naannoo Amaaraa irraa haasa'an. Tokko gootummaa biyya bulchaa jiru kanaaf gaafii qaba. Nam tokko reenjarii uffatee mootummaadhaan mindeeffamee leenjii mootummaatiin fudhatee meeshaa waraanaa mootummaarraa hidhatee yeroo socho'u. Ani ilma Oromooti, poolisii Oromooti. Ati poolisii Gumuuzi, ati poolisii Amaaraati, ati poolisii saba Silteeti, ati poolisii saba biraati. Sabaaf sablammii wal keessa ta'e Itoophiyaa keessa jiraata. Yeroo poolisiin Amaariffa dubbatu tokko poolisiin sabaan Amaaraa tokko dhufeetiniin poolisiin sabaan Amaaraa tokko dhufee ani Oromoon tokko yoo Amaara tokko ajjeese Oromoo 100 ajjeesa wayita jedhu na bira dhaabate. Gumuuziin tokko yoo Amaara tokko ajjeese ani Gumuuzii 100 ajjeesee dhiiga Amaaraa baasa yeroo jedhu namni kun maal hassabeeti warri isa bira dhaabatu akkam akkana jettamaan jenneen jarata. Mee dogoggora kana maan agarra isin ijoolleen biltsiginnaa biyyi deeggaruu isin falmaan jirru nuti. Rakkooma dogoggora akkana dalagamu wayita poolisiin Abiyyi Ahmad dhaabatee Oromoon tokkochi Amaara tokko yoo ajjeesu taate Oromoo 100 ajjeesa wayita jedhu namni Abiyyiin Ahmad qawwee itti gadi baase isinummaan ijoolleen biltsiginnaa deeggartan tun sammuma keessan keessatti yeroo diqqishuudhaaf sakandii muraasa wayitiif think before speaking kana maaf hin goone dhaabattanii maatiyyaan namichi kun maal jedhaa jira ofii Abiyyiitu hooggana inni ammoo Oromoo 100 ajjeesaa jedha yoo nam tokko Amaara keessaa du'e. Ofii xilaanni isaanii kaballeessuudhaaf deeman juntaa jedhanii maqaa juntaatiin Tigraay irratti deeman. Garuu isaan kan olaa jiran Amaara baraaruufi malee Itoophiyaa baraaruudhaafi miti jechuudha. Achi taa'ee Abiyyiin Ahmad cunduuraan kawaayee ofiin beekne Shimallis Abdiisaa Itoophiyaa atfarsin jedha. Uummanni Amaaraa ammoo Amaaraa atfarsin jedhaniin jira. Waan nama ajaa'ibu bara. Waan nama ajaa'ibu. Kana keessatti nama waa takka hin beekne jechuun mootummaa ammaa kana. Ijoolleen isa deeggartullee tam akkisaati. Wayitii poolisiin na bira dhaabatee Oromoon tokko yoo Oromoon tokko Amaara tokko ajjeese Oromoo 100 ajjeesa wayita jedhuun liyyu hayliin Oromiyaa maa callisee bira dhaabata. Poolisiin federaala keessa jira. Poolisiin federaalaa keessa jiru. Poolisiin Oromoo maa bira dhaabata. Ajajaan jeneraalli waliigalaa sa'aatii kanatti ilma Oromooti. Biraanuu Juulaa jechuudha. Baacaan dabalee mataan isaa Oromoodha. Wayita poolisichi sun Oromoo tokko yoo Amaara tokko ajjeese Oromoo 100 ajjeesa jedhu san maal jechuudha jecha kanaa maaliif jecha kanaa dubbatta? Ati Itoophiyaaf lolaa jirta moo Amaaraaf lolaa jirta? Ummata kam ajjeefta? Amaaraan hin lola. Oromoodhaan hin lolan. Gumuuziin hin lolan. Tigraayiin hin lolan. Ummanni Amaaraa eenyu waliin jiraachuu barbaada jaabaran. Ummata nama ajaa'ibu bar ummanni Amaaraa jechuun ummata kana argi bar ummata bineensa. Ummata bineensa osoo Abiyyiin Ahmad ilmaan Oromoo Oromiyaa irraa guuree jaratti fideetini. Ficcisiisu. Ijoollee Oromoo meeqatu booji'amaa jira dachii Amaaraa deebisuudhaaf jecha yaa ummata keenya kabajaan qabu ummanni Oromoo ummanni Amaaraa ergamu kabajaan qabu andugaa isinitti hima ijoolleen teenya ijoollee Oromiyaa liyyu hayliin Oromoo jechuudha. Abiyyi Ahmad itti dhiisaasi. Isin har'a kalolaa jirtan dachii Amaaraa walqaayitti gadee deebisuudhaaf. Poolisiin Amaaraa ammoo isin bira dhaabatee yoo Oromoon tokkochi dhufee Amaara tokko kabaa godhu taate Oromoo 100 fixaa isin jira. Oromoo 100 san keessaa liyyu hayli jettan ijoollee miskiina maatii jala guuranii faannootti kennanii faannoon yoo Oromoon tokko guritti Amaarri wayii du'e warri Facebook irra jiru kun yuutubariin kijiba kaase warruma jara bira jiru rashananii jechuudha. Carraan ilmaan Oromoo mudate carraa kana. Oromoo ergamteellee Amaara bira galatan argattu andugaasitti malaa. Ummanni Amaaraa haga fedhe osoo si ergate haga fedhe osoo ergamteefi Abiyyi Ahmad galateeffata ummanni kun sila. Tigraay loli jennaan loleefi Jawaar hidhi jennaan hidheefi Hacaaluu ajjeesi jennaan ajjeeseefi isa dhumaa irratti hayya dura adda bilisummaa Oromoo jaal Daa'ud Ibsaa ugguri mana keessa jedhaniini Daa'ud mana keessa ugguramee irra ta'a. Sanbiraan dabranii waa'ee Itoophiyaa itti dhiisanii xilaata isaanii Tigraay itti dhiisanii Oromoon tokkochi Amaara tokko waa godhee Oromoo 100 ajjeesaa jedhee Abiyyi bira dhaabatee dubbata. Ilamee ilaala mee achi tarree waa'ee gumuuziin dubbannu waa'ee makeenaa dubbannu. Oromoon tokko Amaarri tokko Oromoo tokko ajjeesee Oromoon tokko Amaara tokko yoo ajjeese Oromoo 100 ajjeesee dhiiga Amaaraa baasaa jira. Kana eenyutu qabu ittidhe Abiyyi Ahmad. Sodaa tokko malee miidiyaa irra dhaabatee Abiyyi bira dhaabatee dubbata.
galata dhabe Oromoon gara marattu. Dhahinee lollee fi galata dhabne. Dhahinee duunee fi galata dhabne. Dhahinee wareegamnee galata dhabne. Ummanni Amaaraa galata hin qabu. Galatoomaa nuu jecha du'aa jirtan. Nuu jecha wareegamaa jirtan. Dachiin irra du'aa jirtan dachiiteen. Dachiin irra wareegamaa jirtan dachiiteen. Ilmaan Oromoo kutaa Oromiyaa hunda keessaa dhuftee dhumaa jirti. Ulfaadhaa namni jedhe jira? Hin jiru. Amaarri tokko yoo du'e Oromoo 100 ajjeesaa jira achi dhaabate. Amaarummaa kenna. Hawaltii kaleessaa kamili liksan ol kaafnee Amaarummaa kenna ol fuuneetiin hin jiraachifna malee Amaarummaa kenna gadi hin buufnuu jedhee dubbata. Itoophiyaa jiraachisuu fi miti isaan laalame. Ol aantummaa isaanii san nutti deebisuu deemaa jiran jechuudha. Kan akkamitti dhagahuu dadhabdanis warri aangoo qabatan cunquuraadhaan. Warri aangoo wali hiirtanii ministeera ittanii wal muuddanii warra silaa uummata kanaaf osoo wanni fedhe galee siidaa wanni nurratti hin deebi'u gabrummaan kaleessaa nurratti hin deebitu jedhee warra uummata kanaa mormu Jawaar Mohaammed dabalatee Baqqalaa Daawud Ibsaa hiitanii har'a Amaarri kunoo Oromoon tokko Amaara tokko ajjeese Oromoo 100 dhiiga baafnaa jedhan. Dheengadda kanaatu Wallagga keessatti ilmaan Oromoo miskiina bakka takkatti nama 28 nama 40 machal gadi godhanii Amaaraan nurraa du'e jedhanii reeffa ilmaan Oromootiin booyan jechuudha. Carraan Oromoo kana ta'e. Agartanii duutaniillee galata dhabda yaa liyyuu haylii Oromoo. Duuteellee galata dhabda yaa milishaa Oromoo. Lolteellee galata dhabda yaa milishaa Oromoo. Haga feete osoo waliin dhaabatte. Haga feete osoo lolteefi. Wallaahi bara ummanni kun yooma isinii galuu dideef dhabe bara. Ummanni Abiyyi Ahmadii galata hin galchin. Nama dhaqee duukanaa galata galcha. Abiyyi Ahmad waan Amaaraan godhin hin qabu bara. Wanni inni jaraa hin godhin hin jiru bara. Akka nama warqii daayimandii keessa kaayeeti bara daayimandii. Hacaaluun hundeessaa bara daayimandiidha bara goldiidha bara nu biratti warqiidha bara. Hacaaluun daayimandiidha bara jara. Nama akka Hacaaluu warra eessaa argachaa jirtarre daayimandii Hacaaluu jechuun warqiidha bara. Warqii caalu Hacaaluu hundeessaati. Jawaar Mohaammed har'a meelaari goldii daayimandiitu mana hidhaa jira. Baqqalaan Garbaa daayimandiitu mana hidhaa jira. Hayya duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa daayimandiidha jaalattanii jibbitanii. Nama Oromummaaf jecha lubbuu isaanii qabsiise jarri kun bara. Nama Oromummaa tana adaanuudhaaf Oromummaan akka hin cabne Oromummaan akka hin banne Oromummaan akka namaa gadi hin taane Oromummaan akka hin diqqaanne jecha lubbuu fi qabsiise nama dalagaa jiru keessaa tokko Jawaar Mohaammed Hacaaluun lubbuu fi qabsiise wareegame. Jawaar wareegamuuf kararra jira. Baqqalaa wareegamuuf kararra jira. Hayya duree adda bilisummaa Oromoo hayya duree Jaal Daawud Ibsaa saba kanaaf wareegamee seenaa dalaga jedhee wareegamuudhaaf gurfaa lamaan jidduutti ugguramee taa'aa jira jechuudha. Isin ammoo warri biyya bulchaa jirtan Booranatti ummanni keenya beelaan dhuma waan takkan gootaniif. Wallaggatti ummanni keenya rasaasaan dhufa waan takkan gootaniif. Asiin naannoo Shawaa Kaabaa keessatti qotee bulaa jalaa xaafii gubdan waan takkan gootaniif. Tasanirraa hafte ilmaan hiyyeessaa walitti qabdanii eessa geessitan? Matakkal, Walqaayitti Xagadee, Allaamaaxaa, dachii Amaaraa keessatti Tigraay lolanii warri lola Tigraay irraa lubbuun isaa baraaramee hafe maal ta'a? Carraan isa mudatu maayina chiboota warra har'a kaleessa miidiyaa irratti bahee yoo Amaar Oromoon tokko du'e yoo Amaarri tokko du'e Oromoo 100 ajjeesa warra jedhu kanatu biyya har'a dhuunfachuudhaaf osoo akka isaaniiti taaggalaa jiran jechuudha. Namni akka Abiyyi Ahmad nu salphise hin jiru jechuudha. Kanaaf Oromoon dammaqu sirra jira. Socho'u sirra jira. Dhaamsa waraana adda bilisummaa Oromoo isinii dhaama. Namni mana taa'ee du'uun hin gaya. Ummanni keenya keessattuu naannoo lolli jiru jirta. Dhugaa Rabbii isinitti himaan dhageeffadha. Warri diqqoo isii naannoon isaa tasgabbii qabu mana haa ciisu. Sun rakkoon qabu haa jennu. Warri lolli naannoo keessan jiru keessattuu Wallagga Afran Gujii Boorana Shawaa Kaabaa giddu galeessa kan abaddan cal'istee ani waraana keessan jiru ani bilisa osoo jette namni si amanu hin jiru. Har'a waa lamaaf duutanii beeka. Tokko Abiyyiin Ahmayyoo isinit dhufe milisha waraana adda bilisummaa argitee jeesi gaafata. Hin agarree jettaan. Yoo ati hin agarree jettee jaraa walitti hidhata qabda ati mataan kee shanee jeesi ajjeesaa jechuudha. Jiraachuun dandeessanii bara. Naannoo lolli jiru keessatti carraan isin qabdan takkatti waraana adda bilisummaa Oromootitti makamtanii lubbuu keessan baraaruudha. An dhugaa jirtu isinitti hima. Odoo isin bilisa alakkee abboo waa'ee marroolleen beeku waa'ee Jaal Gammachuu abbooyyeelleen beeku haga feete ati jetteeni. No. Akkuma ijoollee kaleessaa sammanaa si baasanii himi bakka Jaal marroon jiru siin jaan. Himi bakka waraanni adda bilisummaa Oromoo jiru. Ufi ati quban qabdu. Ufi ati waan takkan beektu. Nama nagaa ati jettee mana teetta. Waraanni Abiyyi Ahmad kanan beeku. Mana nagaa si baasee eega jara himuu didda jedhee tarkaanfii sirra fudhata jechuudha.
hayti jirtullee tanu naannoo lolli jirutti jaalattee osoo hin taane dirqama loluudha qabda. Hin gowwoomina warri allakki keessa hin jiru allakki keessa hin jiru jetteetu hin mana teettu abadan waa takka sindiisu zaalimni tokko siin jedha waraanni adda bilisummaa Oromoo isin hin tuqu hin beeka waan ta'eef eenyuun akka barbaadu hin beeka waraanni eenyuun akka lolu beeka waraanni Abiyyi Ahmadoo mana kanatti dhufee atii mana teettu si dhufnaan argitee siin jedhee si gaafata woboo hin agarre yoo ati jetteen akkamiin arguu dhabdaaf si ajjeesa yoo ammoo argitee ittiin te rakko argee jira asiin gaddeentee karaa kana yaatee suttee nyaachiftee gadhiiftee siin jedhan bakka ilaalaa limee rakkoo bara yoo ati ammoo argee jira waraanni adda bilisummaa Oromoo magaalaa kana keessa bayee asiin akkana kutee jetteen nyaachistee obaastee gadhiiftee ati mataan kee shanee jedhanii si ajjeesa hin jira moo hin jiru wanni akkana hin beeknaa bar siyaasa Itoophiyaa bakka lolli jirutti falli si baasu loluu qofa amma manni Tigraay jaalateetii miti bara ka dubartii waraana seentee daa'imman waraana seentee miliyoonni jahaan sun lolaa jirti jechuu dandeessan Tigraay jaalataniiti miti falmaatu san qofa furmaatatu san qofa an dhugaa jirtu isinitti hima Oromoo gisee kamuu achi qabii as dhayii takka takka hin qabne jaalattee jibbite Oromoon Boorana keessa jirtu naannoo lolli itti geggeeffamaa jiru Shawaa Kaabaa keessa jirtu naannoo lolli itti geggeeffamaa jiru Wallagga Afran keessa jirtu naannoo lolli wallaahi lubbuu kee baraaruu yoo barbaaddu taate leenjii fudhattee marroo waliin taaggaluu qofa ofis baraaruudhaaf maatii keetiis baraaruudhaaf dubartoota munkiyyoo mana dhiistan hamma tokko gara laafuu fi danda'anii yookaan ammoo mootummaan kun mootummaa dubartiillee gara laafuu miti jara sajjeesuu danda'a garuu maraawwal afoon dhumtan isiniin jechuu kiyya tokko waan lama isinii kaasaa dubbii adda isinii baasaa namni naannoo lolaa jiru akka ittiin miidhamu isinitti hima tokko waraanni Abiyyi Ahmad yoo dhufe waraana adda bilisummaa Oromoo gaafata bar biyya san keessatti bar jiraachuun nama rakkoodha bar naannoo lolli jiru jiraachuun hin danda'amu hin gaafata yoo ittimte argee jira jettee ittimte nyaachiftee qallabdee obaaftee gadhiifte siin jaan kuni waan jedhamu bar akkasiin jaani bar kuni bar seeruma bar nyaachiftee obaastee gadi dhiiftee siin jaan yoo lakki anjara na nyaachifneen obaafne ani waan akkasii tuquban qabu argee jira kun hojii ittimte Xilahuun Yaamii du'a Hacaaluu Hundeessaa nama ajjeese jara kana jedhee dhaqee poolisiitti informeeshina kenne idmee guutuu itti murteesse Abiyyiin Ahmad fakkeenya isinii ta'a dubbiin kun eshi fakkeenya isinii ta'a woboo argitee argee jira jetteeni nyaachiftee obaafte siin jechuu siin haadhiisu Xilahuun Yaamii Hacaaluu Hundeessaa nama ajjeese nama akkanaati makiina akkanaati jedhee poolisiitti kenne fuudhanii hidhanii Hacaaluu ko ajjeese Xilahuun Yaamiiti jedhanii idmee itti murteessan idmee likki nama yakka takkan qabu wanti har'a Gujii Boorana keessatti dalagamu Wallagga Afranitti dalagamu iddoo sochii waraana adda bilisummaa Oromoo godhutti dalagamu kana isiniin jechuu kiyya woboo arge jennaan rakkoo caalu hin argine jennaan rakkoo caalu yaa subhanallah baraa ummanni keenya keessa jiru dararaa ummanni keenya keessa jiru rabbiin ummata keenya furmaata hafitu kanaaf ummanni keenya wallahi isinitti maan hin sodaatina manatti illee duuti isinirraa waan jirtu dirqama keessan jaalattaniitii miti jiran warri Booranaaf Gujii keessa jirtan gadi baya bineensa kana ofirraa taaggala warra Abiyyiin Ahmad gurra qabee ganda keessa fidee informeeshina kennee isin ajjeesisu kana ofirraa qoladhaa Oromoon ala jirtan ammoo ummata kana qal'isanii ilaalina marroon dheengadda dubbii fixee jira Oromoon osuma odeessu dulloomee du'aa jedhe wallahi jiraadhu jaan marroo dirriba odomaa odeessu dulloomee du'a jedhe Oromoo fakkeenya laala leencoo lataa Oromoodhaa uummata kan goone osuma odeessu dulloomee du'aa jira dulloomee amma galgala qabrii gaya kondominiyeemitti gale uteela gale achumaa wiiskii fi biiraa waliin tuma mala dulloomee biyya ambaa kana keessatti jaalgalaa isaa dilboo fudha osoo odeessu dulloomee har'a Oromoodhaa bu'aa takkan buufne amma kalas gatan gale hoteelatti achi qallabaa Abiyyiin Ahmad akkas ta'uun nurra hin jiru nuti dhaloonni ammaa kun gizee keenyatti haa fayyadamu yeroo warqiidha jedhan yeroon warqiidha umrii ijoollummaa kanatti fayyadamu ati yoo har'a dalagatte borteettee rentee jedhan san nyaatta bara sii galaabii rentee beeytani har'a yoo dalagatte mallaqa kee kuufattee gaafa dulloomte mallaqa keessan nyaatta gaafa dhibamte mallaqa keessan nyaatta gaafa jiraatte mana yoo godhatte mana yoo horatte mana sangulana itti hafuura baafatta jechuudha yoo har'a umrii kee kanatti hin dalagatinoo yoo har'a umrii kee kanatti surre mafaashinii ka jilbaanciti
ka jalaan citaa ka gubbaan citaa ka jilbarraan citaa kana istaayilii basurree qofa jijjiirte ati abadan yoo dulloomte kararratti gatamte ilmaan teetiillee waa gooteen dabarsitu dhalaata keetiillee waa lafa keetteen dabartu nuti san ta'uun nurra hin jiru jarana nama jechuun nama yeroon fayyadame gujiin ganama jedhe kinniifni jaalattanii jibbitanii hujiin ganama yoo har'a dalagatte borteettee nyaachuu dandeessa nan sobe dhugaa hin jirtu tana abbaan fudhatte fudhadhu waan an sitti haasaa jiru mallaqaan dubbachuu qaba ture sila dubbii amma sii dubbachaa jiru birriidhaan sii dubbachuu qaba ture tolaa miti sila waan akkana tola sitti himu sila garuu umriin keessiif warqiidha obboleesso waggaan kee har'a yoo waggaa 19 taate gaafa waggaa 20 seentu biizinasa yookaan waan tokko argamsiisuu sirra jira akkanumatti 19 dhumatee 20 seenuun kee dogoggora guddaadha jechuudha sirraa'uudha qaba umriin kee qaaliidha siif abbaa feete ta'e warri bilxiginnaallee gorsa keenya kabilaashaa kana ima fudhattanii isinillee numa fayyada ba ani garuu ka jedhaa jiru ilmaan Oromoo qulqulluudhaaf namni nama ta'uu barbaaddu bara 2021 keessa jirta Itoophiyaatti 2014 kana akkamitti dabarsee 15 seena bara 2015 keessatti jijjiirama akkamii fidattee yoo tattaafanne ati wallaalaadha jechuudha pilaanii si barbaachisa hin ciisin tattaafadhu sochii godhi maal jedhe deeytanii mallas zeenaawiin hatuun hujiidha jedhe qabamuu yakkaa jedhe dubbii dhugaati bar hanni hujii bar sinii gala taa'urra udaan laaquu wayya jetti Oromoon mammaa isa keessa kutte bar namni jaalatee udaan hin laaquu bar taa'urra udaan laaquu caala tattaafadha maaliif kana isiniin ja'a fakkeenya warra duraanii leencoo lataa fi galaasa dilboo irraa fudhanne nuti yeroo keenya kanatti jijjiirama fiduudha qabna dhiiga kennaa fi humna kenna marroon marii sabaati dubbiin isaa nu fayyifti hujiin isaa biyya keessaa nu fayyisaa jira jechuudha waa mara rabbiin nu shallame marroo jechuun nama aqlii qabus nama jecha beekus nama waan dubbatu beekus nama waan qubna garii qabu dubbatu odeessite Oromoo oduun ofiis hin jeebar ati oduma oofta Oromoo umrii kee guutuu hin odeessinii hujittii kiis hin jee warri ala teettammaaf odeessitan jeebar maal si fayyada oduun fiigiitiniin waan harkaa qabdu takkaaf lamaa walitti buusi birrii 10 walitti qabi maal si fayyada oduun an Oromoodhaan nuun hin jee yookaan bilaashatti Oromoo yoo taate ammoo waan tokko nutti argisiisii qabatama godhi kana siidhaami hayyi dureen waraana adda bilisummaa Oromoo ka sa'aatii kanatti Oromiyaa baraaruudhaaf lubbuu ofii qabsiisee ajajaa waraana adda bilisummaa Oromoo akka taarika Oromootitti biyya keessa taa'ee lolchiisee jiru leencoon lataa Awurooppaa taa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo hoogganaa ture galaasaan diblo Awurooppaa taa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo hoogganaa ture isin birrii walitti qabdanii kennaafii turtan inni asumatti qat jedhee ittiin nyaatee kun har'a biyyi gale isin gale ajajoonni keessan kakaleessaa akkanaa turan jechuudha har'a jaalmarroo dirriba wareegama qaalii kafalee dirree dhaabatee ummata Oromoo rakkina keessa jiru ka du'e qaqqabee jismii isaa ija isaa walitti qaqqabee fi boolluu isaa qotee fi awwaalaa wareegama qaalii kafalaa jira jechuudha marroo dirriba kana caala Oromoo wanni sii goonu takka illee hin jiru yoo dhugaa rakkina qabaattan yoo dhugaa bilisummaa qabaattan yoo dhugaa bilisummaa barbaaddan wal haageen bakka walgayiin Oromoo waamametti bakka qarqaarsi jedhametti kootta ayyamsiifadhaa kootta wal tumsuun gaachena birrii guddatu 20 kennita 20 guddatu 10 kennita callisteetuma ay carraa Oromoo maa inni wanta kakiisis hin baane carraa Oromoo jettee gadditu waa hiixadhu achi booda tattaafadhu jarana Oromoo namarraa illee waa baradhu rabbii keetii jedhi namni yoo hinaaffaan qabaanne namaa miti sinitti maan namni hinaafne ilma namaatii miti hinaafuun dirqama keeti yoo hinaaffaa qabaatte anatti yoo hinaafte akka kana ta'uu dandeessa si gala akka anaa kanatti dubbachuudhaaf yoo hinaafte akka an dubbadhu kana dubbachuu dandeessa namatti hinaafuu qabaachuu qabda hinaaffaa yoo qabaatte nama taata akkamiin nama taata fakkeenya nam tokko goddanyaan keessi bira jiru osoma ati waliin teettu si bira mana ijaaratee mana gaarii godhatee makiina gaarii bitatee makiina gaarii yaabbatee si afoo shaashaa godha makiina hinaafuudha qabda moo hinaafuun qabdu hinaafuu sirra jira hinaaffaa jechuun isa makiina waliin gubuu miti bar akka isaa sanitti dalagattee ifaajattee innis xaaree ifaajeetiin halkanii guyyaa dhama'ee makiinaa bite malee ciiseetii biti ka makiinaa bite hinaaffaan dirqama namummaati jiraachuudhaaf hinaafuu qabda hinaaffaa zulmii tawazzulumuu san osoo hin taane akka ebaluu kana ta'uu qabaa jee si gala har'a dubartoonni teenna jeneraal Aayishatti hinaafuudha qabdan ilmoo shamaraa tamuu jechuu jeneraalummaa akkamitti argatte Aayishaan jettee Aayishatti yoo hinaafte
qabsoo Oromoo keessatti bu'aa nu buusuu dandeessa. Jawaar Mohammad akkami qabsaa'ee Oromoo biratti Maandeellaa ta'ee warqii ta'ee daayimandii ta'ee jettee yoo hinaafte akka Jawaar ta'uu dandeessa. Yoo hinaafte Hacaaluu Hundeessaa Oromoodhaa maal godhe jettee artistiin Oromoo hinaafte Hacaaluu Hundeessaa ta'uu dandeessa. Sigala kaleessa eebbisa addunyaa Usmaayyoo Muusaa weellistoota Oromoo kumaatama Hacaaluu Hundeessaa Oromoof daayimandiidha. Hinduuni Hacaaluun bara. Kadu'e Hacaaluu miti Abiyyi Ahmadi malee. Warra jira osoo dhaabatu du'e jarre. Hacaaluun umrii isaa guutuu akkanatti Oromoo irraati dabra malee hinduu Hacaaluu. Anatu isinitti hima dhugaa jirtu. Hacaaluun abadan hinduu. Jawaar faa yoo har'a du'an hindu'an. Waaqoon guutuu du'eer nu waliin jira bar. Namni goobana daacee faarsu jira Oromoo keessa. Hin jiru bar. Nama du'e jechuun nama kaayoo isaa gadeedha. Nama du'e jechuun nama saba gurgurateedha. Nama du'e jechuun nama saba isaa irratti ashoofeedha. Waaqoon guutuu hin jira nu waliin jira. Jaarraan abbaa gadaa nu waliin jira. Hayileen fidaa nu waliin jira. Taaddasaan birruu nu waliin jira. Eebbisaan addunyaa nu waliin jira. Usmaayyoon Muusaa nu waliin jira. Hacaaluun Hundeessaa nu waliin jira. Hin duune kadu'e Shimallis Abdiisaati. Kadu'e Abiyyi Ahmadi jiratti. Hin deemaa laaltanii hin qocataa hin nyaata hin dhugaa du'aadha garuu. Sin fayyanne jiraan isaa du'aan isaa maal si fayyada? Sinii galee haasaa bilchaataa isinii haasa'uu dhufne jechuudhaaf. Kanaafi wanti kana mara haasa'eef maaliifi yoo Oromoon sammuu qabaattu jiraatte ta dhugaa cal'istee tumateettee wal carraa Oromoo jettu san osoo hin taane ta akka anaatti hinaaffaa qabdu. Tigraay eenyu gad ta'ee waraana Eltiraatiin lolee eenyu caalee jechuu kiyya. Waraana Eltiraatiin lolee diroonii biyyoota Arabaa Dubaayiin lolee diroonii Chaayinaatiin lolee diroonii Turkii dura dhaabatee waraana Sumaalee dura dhaabatee waraana Amaaraa dura dhaabatee liyyu haylii Oromiyaa dura dhaabatee raayyaa ittisa biyyaa dura dhaabate. Maaliin naafne kanaati? Ati eenyu gadi yookaan Oromoon nama kamii ol hin jettu akkasitti eenyumaa ol ta'uu hin dandeessu. Hojiidhaan argisiisu jira. Uummanni Tigraay mindaa isaa ji'aan argatu akkasitti kenneetiniin akka dabra tsoonfaa jiraatan godhe. Akka uummanni Tigraay jiraatu godhe. Isin ammoo birrii 20 yoo kennitan imimmaan haqataa kennitan Oromoo. 20 bilisummaa barbaanna wayita birrii 20 kenninu akka nama bakka miiliyoona 2 kenneetitti nutti gulfaachuudhaan qabu. Waan kana of keessaa baasuudha qabna. Isa warra Abiyyi Ahmad deeggaru warrummaan isarraa as hafne iyyuu baqiidha jiran. Maal gootanii warra isa deeggaru arrabsu maali? Nuti ka jedhaa jirru warra bilchiginaa deeggartan hayyuu Oromootti hin bu'ina. Hayyoota Oromoon arrabsina. Abiyyi deeggaruun mirga keessan. Garuu hayyuu Oromoon arrabsin. Atis Oromoodha waan taateef Oromoon arrabsin. Nuti Abiyyi waan arrabsaa jirruuf qabna. Waan isa dura dhaabanneef qabna. Waan isa waa jedhaa jirruuf qabna. Waan isa mormine qabna. Gaafii kaleessa gaafanne qabna. Gaafii keenya deebii takka nuun deebisne. Hayyoota nurraa hidhame deebii barbaanna. Artistiin nurraa ajjeefame gumaa barbaanna. Nuti kanaaf isa dura dhaabanna. Isin warri kana maraayyuu hin beeyne Jawaari sin arrabsina, Daawudii sin arrabsina, Profeesar Mararaa Guddina sin arrabsina, waraana adda bilisummaa Oromoo sin arrabsina. Oromoon waliin himataa jiran. Jarri kun maal barbaadu jettanii osoo nu gaafattanii dansaa ture bara. Nu arrabsuun duratti ijoolleen kun maal barbaadu Abiyyi mormu osoo jettanii fuma keessanii. Hin jirtanii sammuun tokko tokko. Mee of gaafadha maal barbaada ammaan akka kophaa kiyyaatitti Abiyyi maa morma gurbaan kun maaf hin gaafanne isin. Ani Jawaariin hin ganu isin gantaniif bara. Jawaar yakka takkan qabu. Oromoodhaa waan falmee hidhame, Oromoodhaaf waan ajjeesinaa Oromoon hidhina, Oromoon saaminaa waan jedheef hidhame. Hacaaluun Hundeessaa waan Oromoo dubbatee hidhame, waan saniif ajjeefame. Kana osoo arguu akka keessan Abiyyi hin deeggaru. Kana jechuudha rakkoon jiru. Walumaa galatti wanta narra waan kana mara isin haasaa'eef maali? Oromoon waamichi godhamaa jira bakka maratti jechuudha. Waqa saman billahi dhugaa isinitti madageeffama. Yoo dhugaa bilisummaa ka barbaadan taate. Waraana kana waraana qabatamaan isinii falmaa jiru kana bira dhaabadda. Mee bilisummaa barbaadan san akkasiin hin dhufne laaltanii uf kennaa Oromoo. Gaafa uf kennine gaafa waan qabnu goone gaafa sammarroo gaafii kenna gaafachuu dandeenya. Mee waan nuti kennine maal goote? Ati gurbaa kaayoo qabu eessaan jirta? Sochiin kee maal fakkaata? Akkamitti itti muddaa jirta? Akkamitti itti shiddaa jirta? Miidiyaa Oromootiin dhiyeessinee gaafachuu dandeenya bara Oromoo. Mallaqa nurraa guuratee marroo yoo cal'isee taa'ee waraana adda bilisummaa yoo isaa har'a birrii teennaanii miti bara woboon kan socho'aa jiru bara jaran. Mallaqa nu guurreeni miti bara Oromoo birriin 20 30 isin kennitan uma takka keessa hin jirtu bara. Waraana adda bilisummaa Oromoo
qawwee hidhate kana nuti itti dheesinitti hin fakkaatin xilaatarraa hiikkateeti Oromoo an dhugaa siif himu hagarraatitti woboo qarqarree hin qabnu nuti birrii 20-30 jara na qawwee takkan bittu kilaashiin takkattiin irra Itoophiyaatti walakkaa miiliyoonaati oliin bitama nutu waraana kana saayinaaparii fi waan kana fakkaatu waraana adda bilisummaa Oromootitti hidhe ka jedhu jira tokko tokko no waraana Abiyyi Ahmad gurra isaa qabanii irraa hiikkatanii ittiin lolaa jiran waraana Abiyyi Ahmad irraa hiikkatanii ittiin lolaa jiran kanaaf waraana kana bira haa dhaabban waan nurraa eeggamu haa goonu baay'inni keenya guddaadha waan biraa dhabnee jalana birri kudhan isiniin jee nama isin guddisee bar diyaaspooraan biyya Jarman jiru fakkeenyaaf kuma meeqa yoo diqqaate 10,000 jedhume 10,000 kana keessa namni Abiyyi deeggaru hamma tokko parsantii muraasa keessaa baafu mee warrummaan Abiyyiin deeggarre qarqaarsa waraana adda bilisummaa Oromoo wayita jedhan hirmaadhaa hundi keessa waan qabdu kennime wama qabdu kenni kottu dhaqii hirmaadhu waa barbaadaa miti dhaqii hirmaadhu bilisummaa barbaadaa miti dhaqii hirmaadhu biyya galuu barbaadaa miti dhaqii hirmaadhu biyya bilisoomtee galta Oromiyaa walabaati galta abbaa biyyummaa kee gonfattee biyya abbaa keetiitti galta namni biyya hin qabne namni mana hin qabne nama salphate Oromoo har'a osoo galte biyya san keessa mataa ol qabattee boontee jiraachuu hin dandeessan ijoolleen ta'een kanaafi waamichi isin yoo godhamu hayni jirtan sun kootta warri Abiyyi deeggaru silaa waan argame sunu akka badu barbaada warri Oromoo deeggartu ammoo waamicha godhamerraa hin hafina adaraa mallaqa guddaa namni isinirraa barbaadu hin jiru dirqamaalleen kiisha keessan seenneen fudhannu quuqama sabaa yoo qabaatte ofii keetirraa ka'i waan tokko nu godhi ergaa Oromummaa isinii dhaamaa jira du'a Oromoon kuusaa mara keessa du'u hidhamuun Jawaar Mohammad duuti Hacaaluu Hundeessaa yoo isin dammaysine bilisummaa wayituu waan ati barbaaddu hin jiru jechuudha obboleessa kiyya kanaaf dirqama waa mara waan asitti isiniin akkana isiniin jennuuf isin caalallee beeyneetii miti isin marti akka anaa kanatti feesbuukatti as baatanii illee dubbachuu baattan garaan keessa gubata qaba garaan keessan oo'a qaba nama jaalattan baay'eetu isin bira hidhame nama jaalattan baay'eetu isin bira ajjeefame kanaaf Oromoon dirqama feesbuuk irra bahee marti isaa iyyuu hin qabu walgahii waamame irratti adaraa akka naafne damee walii taanee walii haatumsinu tokkummaadhaan haa dhaabannu kanarratti sumaake kanarratti wanti hundi keessan akka nurraa naafne gaafa guyyaa jaha akka biyya Jarmanitti itti qabamee jira sanirratti illee ijoolleen Oromoo hirmaadhaa isiniin jechuu barbaada kanaaf waan amma biyya keessa deemaa jiru kawaa'ee Itoophiyaatti dhiisa mootummaan Ameerikaa qoqqophii biraarra kaa'uuf deemti Awurooppaanis Ameerikaanis jechuudha Abiyyiin Ahmad kallattii maraanuutti jabaataa jirti nuti abbaa biyyummaa keenya dhuunfachuudhaaf haa tattaafannu Oromoo maaliif kana jette yoo jettan Abiyyi bira dhaabatanii poolisiin biyya bulchaa jiran jechuudha yoo Oromoon jiru jechuudha kana ammoo ani siyaasaaf jedhaan jiru ajandaa ittiin tolfachuudhaaf jedhaan jiru waan qabatamatti lafarra jiru jechuudha kanaaf adammaynu duuti Wallaggaa du'ateenna duuti Booranaa du'ateenna duuti Gujii du'ateenna duuti Shawaa Kaabaa giddu galeessaa du'ateenna duuti ilmaan Oromoo bilaashatti dhuftee naannoo Amaaraa keessatti dhumaa jirtu du'ateen kanaaf Oromoon waraana keenya jabeeffannee namummaadhaan wal bira dhaabannee abbaa biyyummaa keenya isaa goonfannu hayyoota keenya ka hidhames akka hiikannu yoo barbaaddan waraana kana tumsa walitti haa dhufnu wal haa geennu tumsa haa goonu waan dandeenyeen wal geennee haa mari'annu bakka mara ammoo Oromoo waamicha walii dhiyeessa afaan bichaa ta'uu nurra hin jiru haasofnee osoma haasofnu du'uu nurra hin jiru jaran argitanii anamma yoon alaaltan kana waan feesbuuk umarraa isin iyyu isinitti fakkaatin kama dhugaa birriin tiyya birrii wobooti woboo jechuun ammoo nama tokko qofaa miti marroo miti waraana adda bilisummaa Oromoo waliigala raayyaa ittisa biyyaa Oromooti waan qabuun bira dhaabbadha waan qabuun hin tumsa afaaniinii miti ani Jawaariin jaaladha marroos akkasuma jaaladha nama Oromoodhaaf wareegamu kamuu ni jaaladha Daawudiis akkasuma jaaladha achi dhayii as dhayii gandummaa san hin qabu Oromummaa kiyyaan boona dalagadhee jiraadha birrii takka nama takkarraa hin barbaadu waan rabbi natti kenneen ammoo waan danda'een waraana kanan tumsa biran dhaabbadha hundi keessan onni irraa qabsaaya afaan qofatti nafina feesbuuk irratti as baatanii aktiivistii ebaluu maalee lablablablabla wayita lafarratti waan akka zeeroo akkas hin ta'u sin warra keessi bade warra akkasii qullaasan rabbi nuun godhin qabatamatti akkuma iyyinutti firee qabaachuun nurra jiraa isiniin jechuu kiyyaa kanuma isinii dubbadha waan biraa ammoo keessa seenee waa'ee kufaatii biyyattii
waa'ee mootummaa Ameerikaa Keeniyaa irraa uruu Keeniyaa ta Ameerikaa dhufee haasa'ee kana anam irraan dubbadhu kana yeroon irraa dubbata gara fuulduraatitti tartiibumaan isteeppiin Itoophiyaan itti deemaa jirtu kana anaa miti haasa'u addunyaa haasa'aa jira anamma dhimmi kiyya kanarraa eeggamu haasaa itti nafnu dhaamsa marroon jedhe hojii taa'inu jiran mee takkatu ijoollee tana haa tumsinu hagar'aatitti waraanni kun tattaaffii isaatiin sadarkaa kanarra ga'e malee akka dhuunfaa kootiititti woboodhaan nu tumsine jedheen fudhadhu maaliif birrii nu kenninu 20-30 biyya bilbiltanii meeshaa tokkocha meeqaan bitama yoo gaafattan wallaahi waan nuti waggaa 3-4 walitti qabnu kilaashii takkan bittu jechuudha. Isinitti dhugaa jirtu tana Oromoo kilaashii matakka waraanni adda bilisummaa Oromoo dhiiga isaatiin wareegama kafalee xilaatarraa hiikkatee hidhate. Waraana akkanaa qabdan waraana isin boonsu jechuu kiyya. Kanaaf